Hayyuu dhala. Amma shaggooyyeetan faabbate. Kunuunsuu qaban. Kunuunsuu qaban. Guddisuu qaban. Addaa isaa jira. Daddaayitiiti. Sanbat daddaayita jechuun kan jilbiinfatanii jirtani. Ni bade. Shaggooyyee wanni jaantuun amma ijoolleen ammaa shaggooyyeen beektu. Shaggooyyeen tun aadaan tun nama harkaa baddi, ijoolleen amma aadaa kunuunsuu qabdu. Isin gaazexeessitoonni wanni uumuu qabdan. Maal godhuu qabdan? Dammaysaa, dalagaa teessan oowwisaa. Jedhanii siin jee. Umaa dhagee. Itti si yaamna umaa. Itti na yaama. Maaliif waan kana uumuu qabna? Aadaan kun akka hin banne godhuu qabna. Aadaan kun aada jechuun faranjiin aadaa fiiga dhiifte, hindiin aadaa fiiga dhiifte, maaliif faashiina namaa jala deemte? Maaliif xaasa xarmuus namaa bitanna? Kadee keenya bitanna, geeba keenya bitanna. Eh?